harka funee akka mul'atan kabajamoo fi jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeerroo ganamaa raadiyoo TV kun kan daawwachaa jirtan qeerroo ganamaa raadiyoo TV dha. Kabajamoof jaalatamoo ilmaan Oromoo kan biyya keessaaf biyya alaa akkam jirtan isiniin jecha argaa waa maleef tirate isin baane akkuma agartan keessumaa kabajaa qabadhateen dhiyaadhee jira. Sababaan ta'eefis tokko lama jennee jalqabuuf argamna. Guyyaan irraa guyyaa gaddaa keessattuu uummata Oromoo dargaggeessa qacalee dhabnee argamna. Keessattuu jiraattota biyya Misrii Oromoo baqatanii asitti argaman keessaa Hamza guyyaan tana du'arraan addunyaa boqotaniitti jiran. Mee Hamzaan nama akkam ture? Akkamitti jireenya isaa olii gad oofaa ture? Hawaasaaf maal gumaache? Hanga du'a isaa guyyaa irraan tanatti tokkoof lama seenaa isaa nama beeku odeeffachuuf istiidiyootti argamne jirra. Kanaaf kabajamoo jaalatamuu daawwattoota keenya hamma xumura sagantaa keenyaatti nu faana turtii gaarii isin jenna. Tole keessumaa keenya guyyaa irraan tanaa osoo maqaa keetti sinimne maqaa kee guutuu fi akkasumas bakka dhaloota keetii akka hawaasa keenya wajji mee wal bari siin jenna. Okay, haye carraa kana laalachuu keessaniif hedduu galatooma. Maqaan kiyya Maammii Yusuf yookaan Mahmud Yusuf naan jedhani. Ani kanin dhaladhee guddadhee magaalaa Haramayaati. Akkasumas kanin barumsa sadarkaa tokkoffaatii fi sadarkaa lammaffaa achuma magaalaa Haramayaatti xumuree achi boodammoo Jimmaa Yuunivarsiitii carraa nagee achitti eebbifamee rakkoon garaagaraa biyyaan baaftee biyya ambaa keessatti argama kun har'a biyya Masir keessa jira jechaadha. Biyya Masir keessa jirta. Tole dhaloonni kee Haramayaadha jetti. Lafti Haramayaa gaa artistoota gootota qabsaa'ota hedduu magarsiti. Dargaggoota qacalee hedduudha magarsitee argamti. Arragaa sababaan waltajjiitti safaraniif mammee guyyaa irraan tanaa gaa akkuma beekamutti ilmaan Oromoodha kan biyya keessaa biyya alaa jiraatan. Wallaalaaf beekaas ta'ee guyyaan irraa guyyaa gaddaati jenneeti. Innis ni beekan. Nutis gaddinee hawaasni keenyaas akka gaddan abdii kutuu qabna. Hamzaaman. Mee Hamzaaman eessa dhalatee isa guddate? Eenyu dhalatee mee akkam ture? Nuuf odeessi. Hayyee Hamzaa Amaan magaalaa Haramayaa magaalaa xiqqoo baatee jedhamtutti dhalatee guddate. Achuma mana barumsa isaattis barumsa isaa hordofee barumsa isaa amma 10 eegatu muree booda Hararitti faarmaasistiidhaan diploomaan eebbifamee biyye rakkoon biyya keessatti isarra geesseen kan ka'e jechuu biyya isaa gadhiisee bahuuf dirqame achiin Keeniyaa dhaqee Keeniyaatti hanga waggaa 4 takka achi keessa ture. Waggaa 4 kana keessa gaheen inni Oromoodhaaf gumaache guddaadha. Baqatee achi booda biyya kana dhufe jechuudha. Hamzaaman dhalatee kan guddate Haramayaatti biyya baqaa Keeniyaa fi jiruu Kaayiroodhaa yookaan Masir dhamdhamee jira. Hamzaan kun Hamzaa Amaan Ahmad Yusufi. Harmee isaa irraa dhalate obboleeyyiin meeqa wajji dhalate? Eeyyeen Hamzaa Amaan Ahmad Yusufi fi haati isaa Faatumaa Haajiiti. Obboleeyyiin 10 qaba. 10 keessaa inni haadharraa ilma hangafaati. Ilmaan 4 dhaltee haati isaa ilmaan 4 keessaa inni ilma hangafaati. Abbaan isaa maatii 10 yookaan ijoollee 10 dhalate. 10 keessaa kan wajjin dhalatan haadhara takkarraa namoota 4 keessaa inni isaan hangafa jechuudha. Eeyyeen. Hamzaan kun nama walaleessaadhaan cimaadha ture. Nama gahee olaanaa taphachaa ture hawaasa Oromoo. Hanga biyya jirutti sadarkaa barnootaatti barnoota isaa hordofaa ture. Erga biyya irraa baqate gara Keeniyaattis deemee ture. Keeniyaattis akka odeeffannoo takka sirraas dhageenyetti hawaasa adda addaa irraa dhagaa jirutti nama walaluudhaan hawaasa fi bohaarsuu erga adda addaa dabarsuun beekamu ta'ee argamee jira. Mee Hamzaan akkamitti odeessitarra waa'ee isaa? Wallahi waa'ee Hamzaa irraa soodhaaf jechaatu natti kaata guyyaan irraa kun guyyaa gaddaati gaddifuun nama bu'ee Hamzaa jechuun wallahi nama gahee Oromoo qabsoo Oromoo tana keessatti gahee olaanaa gama isaatiin taphatee beekumsa qabuun fi dandeettii qabuun walaleessuudhaan waloloodhaan gahee guddaa gumaachee jira ilmaan Oromootiif. Akkasumatti jireenya baqaa keessattis hamma danda'utti qabsaa'aatuma ture. Ittis jira. Ittis jira jechuudha. Hanga guyyaa irraatti jecha. Hamzaan namoota ciccimoo keessattuu namoota gahee miidiyaa hawaasaa irratti baatan kan uummata biratti fudhatama qabu. Kan akka Saapholoo Kadirfaa hojii ture. Hoggaa odeeffannoo isaatis himamaa jiru nama walaloo hedduun beekamu barreessuun beekamuu fi dubbisuudhaan
فيديو في ايديو بريفا مانستان حواس بيرا تكبسيسا توري جامي تجرا همزان وللو نبريسا واي جلال رب بريسمو سينا رب بريسمو قبصر رب بريسمو واي امنتي رتي مي غر سباتي مو غر امنتي كما خمين فول ليفتي وللو ساي ورد تجراتي كما خمين امتان تكبسا توري اي وللو ساي رو هند غر قبصوتي غر امنتيتي غر شيكوتيس فارسو غوتو تكينيا فارسو فكينيا بكا جارا بغدافا ولا ليسي توري وللو كسي اما شيادن تولافا شياما غوترفا وللو باي ولا ليسي توري لوغا نسبي بريسا جندوبيس غوتو تهدو لفارس اسباسيت سندوبيس واي غوتو تا جو البروفيت همزا من بروريت بفوللوتي على غبابان برتا ما يچولان اني سو ديفانو دغي دكه برده همزا نما ايدو في فيديو بريفا مان التي ولتجيرتي امه حواس اورومودا بيجرو بقى خستي بيه مسرتي تجاجيراتوري ولا لودان استجيرتي يوخان ولتجيرتي مي ايانا كم فارت ترماتي ايانا باي رت ترماتي ستي غافا دلتي اسماعيل مصافا كيسا ساني في هدو توري اسرتي ولا الولتجي ني رت ترماتي سنوات باين بيت كيسا اني سدوم بها ولكم نمتي تني سندورا نافيسا خايو جرب بغداتي قلما فاروق تخنق كيف من بيه مصري كايروتي ولا لو ديسيت توري واي جاررتي واي تكون مارومو يامرتي ولا لو ديسي ابا ولتجي تراسن رتي ani waan ture isa wajjin baru dandeetiin ture hamzaan ganama arrantan naafeeti qoftiin teenyee ibsinuu miti waa isaa hamza jechuun gaafa seen irraa jalqabee isteejiin itti hirmaachaa ture gaafa usmaa yoo musaa tumsa lammii ijoollee isaa gargaaruudhaaf asitti magaalaa kaayiroo asitti gaggeeffamaa walitti qabamaa turan nama walaloodhaan buusii uummanni oromoo akka buusuuf taasise keessaa isa tokko gama biraatiin gaafa intalti eelamuu qilxuudhaan asitti gammachuu isii cireessi godhattee turtetti nama walaloodhaan cireessii dabaale keessaa innis tokko mee hamsaa manarraa du'e lubbuun dabre goota jiruu fi kan jirrees nu barsiisa nis nu dubbata arraas nutis tanaaf seenaa isaa dubbachuu jirra hamsaan mee waa'ee walaloo isaa keessaayis waa'ee hawaasaa amala inni qabu mee nuuf tuquu dandeessaa kan beeknu caalaa atis qabeettu an hammaan isa beekutti amalli isaa baay'ee nama gaariidha akhlaaqa nama tolu jechuudha nama naamusa nama bareeda nama gaarii jechuudha an akkana jee si ibsuuf jechaa tun hanqata jechuudha jechaa na xiqqaa ta'u hamzaa ibsuun har'a waa'ee hamzaa dubbachuun hedduu ulfaata guyyaan kun guyyaa guddaa waan ta'eef hamzaa jechuun nama amala gaarii qabuu fi hawaasa birattis fudhatama qabu hedduu jaallatama guyyaan har'aa guyyaa gaddaa nutti ta'e harkame hamza jechuun seenaa isaan dubbatamee dhumu. Rabbiin ardii lafaa tolchee bal'isee ilma namaas uumee irra jiraachise guyyaa aduu ibsee bobbaanee akka gallu halkanis dukkansee boqonnee akka bullu hojiilee gaggaarii dalaynee hojjannee ajaja rabbii ajajamnee guunnee jireenya addunyaa kan akka jiraannu addaan nuuf baasee waan goonuuf tadhiisnu kan irraa dhorkamuu qabnu gargar baasee tannuuf hayyamamtes hundumaa nuuf ibsee tola hanga hin qabne gaaroomina guddaa gooytaan nuuf tolee nuuf ta'e akka hunda nummoo qananiisaa ofirra wallaallee daantiin taane hordofnee deemne karaa malee garii malee irra hedduun of guddisee hamma gaaraa of dhiibee if dhaadheessee rabbi mootii isa uume irraanfatee dalagee dabre garummoo hayyoo isaa galma bogoo baattus arra guyyaan isaa ga'ee dabreeti jira waxabajjii 15 barkum 2020 du'aan addunyaa irraa dabree jira mee hamzaan erga biyya kana dhufe dhibamee rakkatee moo haala kamiin guyyaa irraan kana addunyaa irraa galuu danda'e nuuf ibsuu ni dandeessaa? Eeyyeen sinifin ibsaa asirratti dhibdeen isaa xiqqoo bubbulee jira qabbanaa dhawee qofaa xiqqashoo innis duraan faarmaasistii waan ta'eef gaafa mallattoo tokko takka irratti argee bihee ifumaa faarmaasii qoricha bitatee fayyadamaa ture. Osuma jiru xiqqootti jabaannaan eegatti jabaatte booda
gara farmaasii gara mana yaalaa. Bubbulee jira dhukkubni isaa kun. Xiqqaatu torbaan mala madura kanatti itti jabaatee akkama geessan. San dura hanga dandootti manatti fi yaalaa qoricha adda addaa dabchaa ture. Ergasii immoo erga itti jabaate torbaan lama kan mana akamaa dhaqe. Mana akamaa dhaqe. Dhibeen isaa baramee jira dhibeen addunyaa irraa guutan. Hin beekamne hanga amma dhibeen isaa osoo hin baramin. Mana akamaa eessaa fi eessa dhaqe? Ana dura guyyaa dheengadda mana akamaa fatii kana geessaniiti halkan gisee achitti akhirraa fuudhaniiti ilaalanii meedikaa riippoortii isaa fiddan malee waata keessanii godhuu hin dandeenyu wallaan hin dandeenyu nujaanii halkan baasni achi guyyaatti aanu fuudheeti hilwaan geessine hilwaanitis jalqaba akuma fuudhanii aktaa fuudhanii. Manni akamaa isin geessa jirtan kun dhibee maal irratti hojjeta? Tokkoffaan kun fatiin guddaadha hospitaala guddaadha amma isa kanaatu waa hunda dura laaleetuma gilukoosis ta'u ilmaan laaffatee jiru xiqqasho waanuuf kan nuuf dhahine emerjeensumaaf dhahine halkan waan ta'eef san booda guyyaatti haala immoo lammeessaa fuunee wanta geessine hilwaan geessine hilwaanitti akii qofa laalanii san booda jechuu marammaranii beekanii qabbanaatii abbasiyaa geessaa jiran saniif akimni qabbanan ammoo wallaanu abbasiyaa waan ta'eef abbasiyaa geessine jechuudha. Achi dheenee abbasiyatti arra jechuudha guyyaan sana abbasiyaa deemaa turreen sa'a takkaa fi walakkaatti osoo yaa turreen jechuudha makiinaa keessatti xiqqoo laaffatee ture dhabee ni haqqise. Haqqisaan ni haqqisee dhiiga haqqise. Kana achitti nu harka laaffachuusaa beeknee achi gisee hospitaala seene xiqqashoo booda doktoroonnis lallaalanii hedduun turree. Waan laaffatee ture. Laaffatee achiin du'e jechuudha. Dhabuu dandeenya jechuudha. Oduun tokko deemaa jira. Hamzaan keessattuu yeroo namman tanaa wal qabatee sababa COVID-19 kan dhibames mana keessa rakkachaa jira. Manaa himaatti dhaquun ulfaata. Sababa dhibee kana sodaachuudhaaf. Innis ni qufaa waan jaameef sodaa manaa himaa dhaquu dhabee jechuunis dhagaamaati jira. Gama biraatiin Hamzaan arraan tana erga addunyaa irraa godaanuun isaa irra ta'e jala bultii riizaaltii yookaanuu dhibee isaa kana baramuudhaaf mana akimaatti baallama osoo qabuutti guyyaa irraa tana addunyaa irraa godaames haasonni jiru haati jira. Sirri. Gama biraatiin dhibeen inni ammallee addunyaa irraa godaaniin osoo hin beekamin du'e mana akimaa sanuu osoo hin geenye karatti du'e taaskii keessatti yookaan konkolaataa keessatti lubbuu isaa dabrees kan jiru haati jira mi'a adda duwwaasi. Eeyyaan sirriidha kan jalqabaa hospitaala duraa irratti maramara laabii nu ergan san laabiin san boru gana amma. Boru baati laabii riizaaltiin laabii sanii ganaa boru baati san dhiisnee fuunee waan akama biraa geessineef akama biraatiinis akama biraatti waan nu dabarsaniif achirraa immoo akamni sanis gama akitaarraa fuudhanii marammaranii osuma riizaaltiin san hin beekneeti bakka amma achittis lubbuusaa dhabne jechuudha. Walumaa galatti guyyaa irraan tanaa Hamzaan lubbuun dhabuunsaa dhibee qilleensaa ta'uu malaa jechuudha. Akkasii inni abdanna. Akkasuma jenneeti ammas yaadnaas. Dhuguma jiru akkasii amma silaa yoo COVID ta'e mallattoo irraa beekuu dandeessa. Akkasii mallattoon COVID torbaan lama keessa namarra beekamu. Yoo inni fi torbaan lama keessa COVID hin qabaatte mataa bo'oo qofaasisuu fi hafuuris ciccitu. Mallattoo kana hunda hin qabunne. Kana hin qabu. Ammas eegal gubsatee ji'oota 5 ta'ee jira. Turee jira TV fakkaata. Riizaaltiinis ilaalamee ture. Kan jaames qabbanuma jechuun jira malee. Tole egaa osoo achitti gara Hamzaa kanatti sammachiin tarkaanfamne gidduutti yaadachiisa takka. Guyyaa irraan tanaa Hamzaan duunsaa gadda nutti ta'ee jira. Biyya kana keessatti wal quba qabaachuu dhabuun wal rakkisuun yookaan rakkachuun namoonni lubbuu dhabanis ni jiran achitti reefkaa agartanii jirtan abbaallee itti dhabdan. Mee namni sanoo eenyu jaama isatti waraqaa isaa gadi ilaaltan eessa mee dhaamsa gamanumaanuu. Dhugaadha gamanumaanuu namoonni Samiira Ahmad Ibrahim jaamtii isiin nama Finfinneeti as keessaa fira tokko hin qabdu. Namni tokko namni isii firatti isii beeku hanga ammaa barbaadaa jirra. Waraqaa days report yookaanis medical taqriira xabbi jaanii moo taqriira xabbi jaanii waraqaa namni itti du'e namaa baasan san days report ingilifaadha. Isii san baasee fitiin jiraan na bira jirti. Hamzaatis lamaan waan baasee lamaan waan fuudhee boru beellamaan qabaa Yuuniseerritti beellama kan isaan lamaan ni fuudhaa fi boru hospitaalatti deebi'ee reefka san baase. Osoo nama kana osoo firrisaa duusaa hin beekin jiraachuusaa jiruusaa hin beekin nama kana awwaaluun ni ulfaata. Saniifuu nama kana yoo namni isaa jiraate booda itti gaafatamummaan jalaan baanu nama kana yoo namni isaa jiraate as bahee duusaa fira fi abbuma firma ofiitu awwaallata nama keessan
awwaala daa yoo toobaate aalul khayri ni jirti nama awwaala reefki bubbulee yoo abbaatti dhabame wanni godhan hin jiru haarabni beetee qaama kana yoo harkate beetee waan sodaatamu jira gabaabdutti sanumaafuu reefka tole gaamaa meetis galatoomi isin jecha gara xumuraatti deemaa jira mee mamme dhaamsa qabdu ergaa qabdu waa'ee Hamzaa ilaalchisiif namni gize addunyaa raajuu namatti haajamuun ni mala Hamzaan namoonni waan irraa qabatu yoo jiraatis mee gabaabumatti dhaamsa qabdu dabarsiif hawaasaaf. Hayyee ani gabaabdumatti wanni dabarsuu barbaadu Oromoo biyya Masrii jirtan namni Hamzaa beektan yoo deeyinii waa irraa qabaatan ni jirra maalleen isaallee lafa jira waan jiru hunda wal bira jirraa nutis ni jirra isiniif kannina as bahati rakkoon akkasii yoo jiraate yookaan namni deeyinii irraa qabaatu yoo jiraate himadhaa isiniif kannina walumaa galatti namni du'ee boodara dhiifama qaba dhiifama kaawwalanis gamanumaan gaafachaa si afaaniin ba'ee kadhu namni walitti naarra hin jiru yoo namni wal afaan buutan jiraates inni kutee qabrii isaa amma qabrii rabbiin cafee jannata afuufi jannatul firdoosi naa kananiisu warraa fi aalii fi aantii aanaa fi firasaa hundi rabbi sabrii rabbi haa kennuuf haa jajjabeessu nullee rabbi nu haa jajjabeessu warri firasaa taata warri biyyaalaa jiran biyya keessa jirtan hundinuu walumaan dhabne waa takka gochuu dandeenyu gaata rabbiitii kanuma isaatu har'a gahee saniifuu bakkuma jirtanitti rabbi sinaa jajjabeessu jajjabaadhaa wanni boruun jirtota rabbiitu nuti jajjabaannee isin jechuu barbaada. Galatoomii mammee waan gaarii dhadhaamtee carraa kan mul'attee hanga ammaan tanatti nuu jiteessee gaaffii deebii godhuu keetiif waa'ee Hamzaa hawaasa keenya barsiisuu keetiif guddaa galatoomii si jenna maqaa qeeroo ganamaa raadiyoo tiiviitiin. Isin baay'ee isin galateeffadhaa sagantaa kanarratti naaf eertanii nu dubbisuu keessaniif baay'ee galatoomaa. Gara biraatiin jajjabina sabrii siif hawwina. Tolee kabajamuuf jaallatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeeroo ganamaa raadiyoo tiivii kun guyyaa gaddaa ta'e arratan qeeroo ganamaa raadiyoo tiiviin waa'ee dargaggeessa Qacalee walaleessaa barreessaa walaloo kan ta'e Hamzaa Amaan guyyaa irraantanaa gadda isaatiif du'aan addunyaa irraa boqotee jira. Ilmaan Oromoo nus ta'e isinis taanaan gaddaamaa keessa waan jirtaniif jajjabinni isin hawwinam. Hamzaan fuula rabbiitti haa ta'u jechaa qeeroo ganamaa raadiyoo tiiviin arraantanaa haasoo gabaabaa gaafiif deebii obboleessa keenya maammeen hiriyaa isaanii kan dhalootaan biyya takka ta'an waa'ee isaa odeeffachuuf asitti argamne jirra. Garuu ammaaf goolabne jirra. Hanga sagantaa biraatiin wal agarru kan nagee walitti dhaammannu ta'a. Bifa seenaa gabaabaa ta'een jalqaba hanga xumuraatti qeeroo ganamaatiin waa'ee Hamzaadhaa isiniif dhiyeessina. Abdiin nu eeggaddaa isin jecha arraaf sagantaan qabannee isiniif dhiyaanne hanganuma qeeroo ganamaa raadiyoo tiivii miidiyaa uummataa nu daawwachuuf isiniif galata qabdan galatoomaa. Baaragee guwwatee wallee silmi namaa lubbuu harka galfatee moggaggalee deema. Aaliif ollaan walit dhufee dur wal gaggaafatu arra ulaa cufatee liphii isaa hin gartu. Bara akkanaa keessa jirra bara hamaa bara mala dhabee hundi ilmi namaa goda cufa seenee asiif achi ce'ee garri goru dhimnaan mana galee taa'e. Harka ofii shakka namni qaama isaa alaa mana seenee manaas waswaasa. Duris mala maalii qabaa miti namni ni fakkeessa malee kan rabbiiti humni ifiin jira se'ee ol je'ee qoma dhiibaa dhibee xiqqoo takkaaf deebi'ee gaggaba. Bara akkam keessa jirra bara hamaa bara firraanfatee dagame ilmi namaa barri humaan taane namumaatu badee karaa irraa maqee qaalii rabbii dide. Osuma beekuu wallaaleef dagatee osuma dhagayuu gurra isaa cufate. Badii baay'iseetii guyyuma guyyaanii namni qullaa yaa'e fixatee qaanii dur uffata muree cicciratee deemaa har'a sanuu haree of duwwise qaama. Jallatee hammaatee achi kutuu keessaa nyaachuu eegalee ilmi namaa bineensa kan rabbiin dhoorgee makhluuqa balfamaa bakka qalma isaaniitti santu qaqqalama. Tuncufti baay'attee bal'attee facaanaan akka walii oliin namni walis miinaan dallansuun rabbii addunyatti buutee adii fi gurraachas huutee galaafatte. Qaroomneeti jirras warri jau quufee qormaanni itti dhufnaan lafa dhawe kufee akka dandeettii fi humna humaan qabne of baratan akka ifiin hin jiraanne. Dachii fi samiidhas kan qaburqaa cufa fidaa fi